jaldeessa deematis. Maalidhaati? Deem jaldeessa. Jaldeessa waliin bu'uura nutti manni mana kana jaldeessa. Ilmaan jaldeessaa hin barbaannu ilmaan namaa nuuf fida. Ilmaan namaa fida. Jaldeessi gaafiin hojii deebisuu hin danda'u. Ilmaan jaldeessaa gaafiin hojii deebisuu hin dandeessan. Mee gaafuma tokko Maariyaam waaqa deesse moo nama deesse ergama waaqayyo nama deesse mucaa deesse jedhan Maariyaam mucaa hojjetti Yoosef mucaadha jedhan barattoonni akkasuma yaaman biyya lafa akkasuma yaa pheenxee fi ortoowwan pheenxee fi eenyu pheenxee jaldeessa ammas eenyu maqaan isaa Phaawulos isaantu yaamaan jechuu garte waaqummaa kanneef hin deebistan ergamaan waaqayyo waaqa biraa dhufe nama deesse jedhan garte waan cufadhu naan jedha obboleessi jaldeessa Muhammad gowwaa jira gaafuma no jaasa kun irriba keessa ciisatuma jaldeessi haasa'uu hin danda'u wallahi haasa'uu hin danda'u raha jani wangeelaan isirra kunna nuti makiinaan qabu makiinaa keessa taa'u kuni kanan barantiin hin beeyne waan ni gamanaa fi gamana deemtus hin jirtu Asteer kanumaan siidhaam Dhugaadha nan beeka koo gamaaf gamana gaafa bu'anu nan beeka amantii maal akka ta'e hunduma isaa baradhee nan beeka wangeelas nan dubbisaa nan beeka jechuudha. Amantii jechuun kan yoo duutes wajjin hin du'u amantiin yeroo maraatii nan beeka foon kana dachee irratti dhiisnee deema kan wajjin hin du'u amantii keenya fi namsii keenya qofadha waan ta'eef waan hundayyuu nan beeka baradheera gaafii tokko hin qabu amanee jaalladheen hin dirqamas hin qabu fedheeni malee. Okay, bas beesha gasi qabsiisa hayya. Heetumaafuun seene yani malee sagantaa hin seenne. Jaldeessi silaa qabeetiin rokkotaa rabbina jalaa ofe. Jaldeessi silaa akka nama haasa'e akka haati isaa itti cimminfatte san ittiin isa cimminfachiisa. Waalaikum salaam. Ijoollee bakka nama gurguddaatti maal naqxan ustaaz sirrii miti bar. Ijoollee afaan. Ani ne bar. Ani warra sila asuma jalaa sanaan naqe nama naqes numaan beeka. Mana keessaniin beeka. Ijoollee Hundi wal gurti. Nama hojii haasa'u jedhame jaldeessa hunda wal gurta. Moodetara hunda isin irraa haasa'u. Niin beeka nama naqees. Ijoolleen haasa'u beektu beekta. Ijoolleen daa'imni homaa arrabsu. Osoo jaldeessa waan numaan fiddaniif hin jirtu. Nama barbaanna malee nuti jaldeessa hin barbaannu. Jaldeessi amma haasa'u na hojii haasa'u gaafuma takkisan deebisuuf isaan lachuu kadhadhee miti. Kanuma deebisuuf yoo si deemu mucaa baradhu jedhee achi ol naqxanii jaldeessa hin deebistaa sama barbaada ammallee isaan deemtee ciisutti jira jaldeessa kana mucaan gowwaa hojii haasa'itee naan jedhe eenyu gowwaan hin jedhen kaamma jennaan Muhammadii hojii haasa'u jedhan Muhammadii hojii haasa'u jedha anaan jechuu dhiisee maal jedhe Muhammadi jedhe gartee jaldeessichi ani sababa isaatiin Yesuus tuqaaree hin tuqu jaldeessuma jaldeessi nagaa naa boqotu malee jaldeessa biyya Faransii boqqolloo haa nyaatu biyya Faransaa san ta'ee tireenarra makiinaa hin qabu. Okay, ayyeme inshallah. Bayi shahada si qabsiisa inshallah. Asirraanis maghribni geena bira hin deema. Video abaatu me? Video abaati akka. Okay, afsha. Allahu. Ifa maaliqo. Ay. Jada. Dubbisi baate yang mana? Telefoon itti kan arqabattu isimman. Qabaddu. Dire ciisaa jirta eenyu Asteer? Telefoona direessi qabaddu. Okay, tole Asteer maqaan kee guututti maqaan kee? Maqaan kee guutuun? Asteeru. Asteer eenyu? Asteerullee. Pheenxeedha Ortodoksii akkuma reefu si gaafa dheeraa deebi'ee? Ortodoksiidha. Ortodoksiidha. Namni gara amantaatti dirqee jira birrii sii kenne? Lakki. Okay. Fadha keetiini? Fedha kootiin amantaan hin bitamus hin gurguramus kan nama dhuunfaati. Maashaallah. Tole maal jettaniin ofumaaf jaalattee islaamummaan amantii dhugaa ta'u Nabi Muhammadis ergamaa xumura Yesuusis ergamaa akka ta'e akka ilma waaqaan ta'in waaqayyoonis hin ta'in akka haadha qabu gartee akka waaqayyoon waaqessaa ture ni amantaa? Nan amanee beeka. Okay, shahada qobol qabadhu bas shahada si qabsiisa inshallah. Mirga moo bitaa? Mirga. Si quba tokko? Quba tokko waaqayyo tokkuma jira jechuu waan biraatii miti na jalaa jetta. Tole. Okay. Ashhadu Ashhadu an la ilaha an la ilaha
إلا الله إلا الله وأشهد وأشهد أن أن محمدا محمدا عبده عبده ورسوله ورسوله وأشهد وأشهد أن عيسى أن عيسى عبد الله عبد الله ورسوله ورسوله أني رقام بها أن رجهم با ربي توكو مالي ربي توكو مالي كان حق أنقبر منجر أنا كان جبر منجر محمديس محمدس دربيتش إساتي في دربيتش إساتي في إرجما إسا كان تمرا ergamaa isaa kan xumuraa ta'uu isaa laphee kiyyaan dhugoomsee laphee kiyyaan dhugoomsee arraba kiyyaan dubbadheen jira. Ciisaa yookiin Yesuus Kiristoos Rabbiis miti ilma Rabbiis miti garbicha Rabbii fi ergamaa Rabbii kan saba Israa'el duwwaaf ergame ta'uu isaa baradhee laphee kootiin dhugoomsee arraba kiyyaan dubbadheen jira. Yaa Rabbi Islaamummaarra na jiraachisi irratti na ajjeesi irratti na kaasi jannata keessan naa kan. Allahu akbar. Hanganu maaster waan cuuphaan jirtu Allahu akbar. Kanuma waaqayyo tokkoof masakamu hanqanumatti alhamdulillah naman waaqeessinu waligalle Yesuus hin ganne beekarralle Abrahaamis hin ganne Yesuus ergamaa Rabbiiti. Rabbiitu ergate Muusees Abrahaamis Salomoonis ergamoota hunda Nabi Muhammadin dabalatee amantaa waaqayyoon tokkichuma raajoota kana hunda erge waligalle kanuma alhamdulillah. Nama waaqessu jala baga Rabbi similiisis ilma dhiiraa kan dubartiin akka teetii deette kana jalaa waligalle hin waaqayyoon hin dhalatu qaama saalaatiin hin bahu waaqayyoon nama hin ta'u. Kanaaf alhamdulillah galanni Rabbiif haa ta'u. Maqaan ati jaalattu jira Asteer? Maqaan Islaamummaa kan filattu jaalattu jira? Ayyesanoo Hayaat. Allahu akbar. Hayaat jechuun jiruu gaarii jechuudha. Jiruu gaarii Rabbi si haa jiraachisu. Hayaat arraa eegalte hayaati maqaan haadhaa fi abbaa keetii sanuma Rabbi subhaanahu wa ta'ala siif haa laaffisu. Bagara Islaamummaa dhufte lakkoofsa kee asumarra na ergita yookaan tiktookii keetirraa na ergita. Garee ijoolleen shamaraa keessatti barattu gara Islaamummaa yeroo dhufan baratan keessatti inshallah barattee barsiistu Rabbi si haa taasisu. Amma qulqulleeffattee qaama dhiqattee akka itti sagadan inshallah tartiibaan ijoollee si barsiiftu hunda godha. Seenaa tana foloo godha. Seenaa. Naam Ustaaz. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Irriibaan kaatu tokko jaldeessa. Akkuma jaldeessa irriibatti hin jiran. Musina keessa qaedo. Baga galchitan. Osona keessa nu dhufe. It's okay. Seenaan tuni isin nama gara Islaamummaa dhufee waggaa muraasa dura inshallah si barsiifti. Kan gartee inshallah garee keessattis nama baratta. Eenyu achuma lakkoofsa asiin ergitanii fi takka lakkoofsa na ergitanii seenatti kanna ni baratta inshallah. Hayaat jiruu bareeddu si jiraachisu. Dubbisi seenaa mee welcome jedhiin atummaan. Jaldeessa nu galchitanii magaalaa baxabbatuuf. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hayaat. Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah. Rabbiin baga karaa ofii jaalatu isa amantaa dhugaa isa amantaa sirrii amantaa ofii isaati jaalatu baga Rabbiin siif kenne. Amiin. Masha Allah. Rabbiin sabbata si haa kennu irratti si haa jabeessu nama baratee nu barsiisu Rabbiin si haa taasisu. Rabbi Madina Firdoosi keessatti illee warra waliin dhaabbatu Rabbiin nu haa taasisu sin jedhaa dhugo baga milkooftee siif gammadeera Masha Allah. Welcome sin inshallah galatoom. Masha Allah. Rabbi si haa laaffisu cufadhu inshallah akkasii lakkoofsa keessaan lakkoofsa keena ergita.
garee si galchaa seenaafis lakkoofsa ergitanii inshallah akkasii tole rabbiin jiruu bareeddu isin haa jiraachisu jabaadhu bakka jirtanitti inshallah hundi keessan wal dubbisna Ali amshootis galatoomi jazakallah inshallah baleetti teenya ijoollee shamaraa gooneef hin barsiifti